بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا أول لوجوده ولا آخر لجوده، والصلاة والسلام على المبعوث بشرائعه وحدوده وعلى آله وأزواجه وجنوده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkaataan bareedinni fuula keessanii fi wayita salaamtaa namaa deebiftanuu garaa nama guutaa. Akkuma isin har'a ulamaa kabajjanii, aalima waggaa meeqaatama pirojektii seenaa lafa kaahee duniyaa tanarraa dabre har'a lubbuu itti hortan, nama seenaan isaa du'u Rabbi isin hin taasisin. Haasawa isinitti hin dheeressuu. Galaanni hedduutu asirraa isinitti dhangala'aa ture. Gariin jaarkaanii qabatee dhufee, gariin baarmeelii qabatee dhufee, hagatti qicatee itti waraabbatee deemeeni malee galaana gurguddatu asirraa dhangala'aa ture. Dura dursoo ulamaa fi du'aata gurguddaa ittiin faayamnee, har'a kabaja ittiin argannee, Rabbii keenyaan wal barre, ulamaa kana Rabbi umrii nu haa kaa'u. Kitaabni har'a obboleessi kiyya, namni jabaan bilchaataan waggaa dheeraa karaa miidiyaatii waliin turre, obboleessa kiyya Toofiq, Rabbi isa waffaqee kitaaba caalimaa kan seenaa gurguddaa biyya kana keessatti, akkuma Dr. Jeelaan dubbatan, ulamaani biyya keenya ni laffa'e malee, ni dadhabe malee seenaan isaa hin galmoofne. Nuti amalli nu barate, nama tokko gaafa inni ruuhiin keessaa baatee qabrii seene pirojektii isaa lafa kaa'uu barre. Haga inni lubbuun jiru, haga inni galatoomaa nu jechuu danda'u, ulamaa meeqaatama ilmii meeqa baatanii sababa birriitiif jecha osoo kitaaban allafin. Muftii Caalii ka jedhaman, isaan Walloo, kitaaba gara 80 barreessanii osoo allafin duniyaarraa dabran, sababa nama isa bira dhaabbatu dhabeef. Har'allee ulamaani kibaarri ka'an qofti beeku, ulamaani meeqaatama sababa mallaqa xiqqootiif jecha kitaaba gurguddaa dhala kana jijjiiruu danda'u, seenaa jijjiiruu danda'u, nama isa bira dhaabbatu dhabuudhaan laffaatii fi dadhabbii meeqaatama osoo gadi hin baasin addunyaa kanarraa dabre hedduudha. Ulamaa kabajuun, ulamaa gatii kennuun, gaafa ruhiin keessaa baatee malakul mawti dhufee ruhii keessaa fuudhee qabrii seensan qofaa miti. Qabxii tanatti fayyadamuu wanni an dhaamu barbaadu, warri majlisaa waardiyyaan diinal Islaam jedhee ummanni amaanaa itti kennate fuuldura keenya taa'u jiran. Guyyaa akka carraa kitaaba maqaa ulamaatiin barreessinu, yeroo tokko tokko madarakii gubbaa baanu qofa ulamaa kabaju jechuun kabaja dhugaa ta'uu hin ta'u. Har'a ulamaani keenya karaa social mediaatiin xiqqeeffamaa jiran. Ulamaani gurguddaan biyyi kun qabu, akka Afrikaatti ummanni qabu, akka addunyaatti ummanni qabu, ijoolleen durriyyeen gubbarra baatee arrabsaa jirti. Wanti kun yoo haddiin godhatin, daangaa yoo hin godhatin, har'a nam tokko kaabinee mootummaa arrabsee najaa baha. Ulamaa kaabinee Rabbi ardi irraa qabu, khulafaa'u Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, bakka bu'oota Nabi Muhammad, wayita abbaan fedhe si bira taa'ee, ganda kee keessa taa'ee arrabsee, mataa isaa gaggara galchee biyyuma kee keessa taa'u, kun kabaja jedhama? Ulamaan Islaamaa laaftumatti deeffamee kara deemaan hundi ulamaa mataa gaggara galchee miidiyaa gubbatti xiqqeessu daangaa godhatu qaba. Kabajni ulamaa wayita inni madarakii gubbaa bahe gaabii itti uffisuu qofaa miti. Kophee isaa sirreessitee faaruu kalimaa madarakii gubbaa hafarsan qofaa miti. Ulamaani dura dursoo maqaan isaanii kabajamuu qaba. Nama ulamaa arrabsu, nama ulamaa xiqqeessu, hamilee ulamaa gadi cabsu, fuuldura ummataatti akka isaan fokkatan godhu, ganamaa galgala irratti hojjetu, akka mootummaattis tahe, akka majlisaattis tahe, ummanni Islaamaa bal'aalleen kabaja ulamaa'aatiif waardiyyaa tahee dhaabbatuu qaba. Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam, namni guddaan, namni jabaan ummanni fuulduratti ilaalu yoo mucucaate, waa balleesse, dogongore, nuti warri Ahlus Sunnaa wal Jamaa ulamaa akka nabiyyootaatti ilaallu. Ulamaani macsuumaa miti. Ni dogongoru. Ulamaa osoo hin taane hattaa sahaabaa rasuula rabbiitu ni dogongoru. Dogongorri ulamaa'aa fi dogongorri nama biroo immoo tokkoo miti. Dogongora san akka itti sirreessan, akka irraa haasayan tokkoo miti. Ka kana jedhe immoo sayyida ulamaa'aa Nabi Muhammadi sallallahu aleyhi wa sallam, Aqiiluu dhawil hay'aati atharaatahum, Rasuulli Rabbii nama jajjabaa isin fuuldura jiru yoo inni mucucaate mucuca isaa san irra dabraafii illaa fil huduud, yoo haddii ta'e malee jedhan Rasuulli Rabbii, huduuda ta'e malee irra dabraafii jedhan Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam. Aalima tokko arrabsuun gaaf tokko Abuu Haniifaan rahmatullaahi aleyhi osoo deeman mucaa xiqqaa dhoqqeedhaan taphatu wahiirra dhufan. Mucaa eeggadhu mucucaattee lafa dhoyta jedhaniin Abuu Haniifaan. Jennaan mucaan sheeka isin eeggadhaa yoo isin mucucaattan aalamatu mucucaataa jedheen. Mucaan xiqqaan daa'imni Abuu Haniifaaf ergaa dabarse. Foon ulama'aa summiidha jedha Ibnu Asaakir taariiku Dimishqi keessatti. Yoo ulama'ni Rabbii awliyaa'a hin tahin, Rabbi ardii tanarraayyuu awliyaa'a hin qabu jedhan Abu Haniifaan. Rabbi nama ofiitu hin qabu jedhan yoo ulama'ni nama Rabbi addunyaa tana gubbaa qabu ulama'ni waliyyii Rabbi hin tahin, Rabbi waliyyuu lafarraa hin qabu jedhan. Imaamu Ahmad warri hadiisa Rasuula Rabbiitiin socho'u yoo waliyyii Rabbii hin tahin man eenyu jedhan Imaamu Ahmad. Kabajni ulamaa'a gaafa akka carraa sagantaa arganne qofa ta'uu hin qabu. Haddiin kabajni ulamaa'a beekkamtiin kennameefi, sagantaan godhameefi, karaa miidiyaatiin tahe, lafarratti tahe namni ulamaa'a arrabse akka Yahyaa bin Mu'aaz Arraazii jedhe namni ulamaa'a darare Nabi Muhammadima darare jedhe Nabi Muhammadima. Matuma Nabi Muhammad darareedha namni ulamaa'a darare. Aalima arrabsite jechuun riqicha guddicha jidduu Nabi Muhammadii fi jidduu ummataa jiru cabsite jechuudha. Aalimni Qur'aanni isaaniin haasaya, isaan Qur'aanaan haasayan. Qur'aanni ofiin hin haasawu, hadiifni Rasuula Rabbii ofiin hin haasawu. Ulama'aan haasawa. Ulama'a xiqqeessite jechuun Nabi Muhammadiin xiqqeessite, jidduu ummataatiif jidduu Nabi Muhammad adda murte jechuudha. Kanaaf kabajni ulama'a keenyaa qabxii tana yaadachiisuu barbaadee ulama'a keenya isaan dabran Rabbiin nu haa araaramuufi seenaa har'a hojjatame taarika ummanni Aggaaroo guyyaa har'aa haga isin ulama'a jaalattan kabajjan bakka isaa qabdan har'a madrakii kana gubbatti nutti agarsiiftanii jirtanii dugda keessan hunda keessaa Rabbi aalima haa baasu. Madda qadaada hin qabne Rabbi isinii haa dhangalaasu. Mataan keessan beekumsaan haa faayamu. Qaamni keessan fayyaan haa faayamu. Jiruun keessan barakaa Rahmaaniin haa faayamu. Karaa jahannamiin nama geessu hunda tokkocha Rabbi isinii hin laafisin. Karaa jannata nama geessu tokko isinitti hin jabaatin. Ilmaan qoraan jahannam taatu Rabbi isinirraa hin baasin. Ilmaan isla ilmaan islaama saalfachiiftu ulama'a mataa gadi qabdu biyya maqaa nyaattu Rabbi isin keessa hin baasin. Ilmaan.